Qubeen afaan Oromoo qeenxee 26 eenyu fa'i? Xumura viidiyoo kanaa irratti qubeewwan kana baruun barsiisuu ni dandeessu. Odaan Akkaadaamii chaanaala barnootaa guddaa waan ta'eef sabiskiraayib taasisuun isinis maatii ta'a. Laayik gochuun yeroon isaa amma. Sarara keessoon warri barachuuf fedha qabdan lakkoofsa armaan gadiitiin gama iimoo, waatsaappii fi teelegiraamiitiin nuuf bilbilaa. Qubeen afaan Oromoo qeenxee 26 isaan kana waliin haa ilaallu. A A Ba Ba Ca Ca Da Da E Fa Fa Ga Ga Ha Ha I Ja Ja Ka Ka La Ma Na O Pa Qa Ra Sa Ta U Va Wa Ta Ya Za Qubee gurguddaa qeenxee afaan Oromoo 26 kanneen armaan olitti ilaalledha. Isaan keessaatii warreen 5 cuquliisaan barreeffamanii jiran kun immoo qubee dubbachiiftuu jedhamu. Warreen sanarraatii hafan hundumti isaanii qubee dubbifamaati. Jaroota kana egaa al tokkichaan qabachuun isinitti ulfaachuu waan danda'uu fi daftara keessan irratti barreeffachuun irra deddeebi'uun shaakala. Mata duree biraan haga walitti deebinutti horaa bulaa.